Kan jirtu hordoftoota Daandii Akkaadaamii kun chaanaalii keessan Daandii Akkaadaamiidha. Saayinsii waliigalaa kutaa 7ffaa boqonnaa 5ffaa waliin ilaalaa turuun keenya ni yaadatama. Kun viidiyoo lammaffaadha. Kanaan dura viidiyoo tokkoffaa waliin ilaalleera. Kun immoo viidiyoo lammaffaa boqonnaa 5ffaa jalatti lubbu qabeeyyii fi heddumina isaanii kan jedhu jalatti 5.12 ramaddii fi maqaa saayinsawaa orgaanizimootaa kan jedhu waliin ilaalla. Kanaafuu turtiin keessan na waliin haa ta'u. 5.12 ramaddii fi maqaa saayinsawaa orgaanizimootaa jedha. Ramaddii orgaanizimootaa. Ramaddiin orgaanizimootaa maaliif barbaachisa? Saayinsiiwwan dhiifama sanyiiwwan lubbu qabeeyyii adda addaa hedduutu dachee kanarratti argama. Amma jechuudha lubbu qabeeyyii garaagaraatu argama hiree akkuma kana sanyiin isaanii illee garaagara jechuudha. Hedduutu immoo argama. Akka qorannoon agarsiisutti sanyiiwwan lubbu qabeeyyii addunyaa kana irratti argaman gara miliyoona 9 ta'uu danda'u. Amma addunyaa kana irratti meeqa jedha? Sanyii miliyoona 9tu jira jedha. Sanyii miliyoona 9 kana jechuun adurree saree yoo jenne sanyii tokko isaanii jechuudha. Sanyii tokko. Kanaafuu walumaa gala sanyii meeqa jira jedha? Sanyii miliyoona 9tu jira jechuudha. Baayoloojiin immoo maal godhaa? Wanta kana qorachuudhaaf sanyii miliyoona 9 qorachuu hin danda'u. Maal godha ree? Sanyiiwwan sanaa hin qoqqooda jechuudha. Ramaddii orgaanizimootaa hin qoqqoodee warreen amala wal fakkaataa qaban amala tokko keessatti qoodee qo'ataa jechuudha. Lubbu qabeeyyiin addunyaa kana irratti argaman hedduu waan ta'aniif waa'ee isaanii beekuu fi qorachuuf kanneen wal fakkaatan walitti fiduun ramaduun barbaachisaa ta'ee argameera. Kanaafuu sanyiiwwan miliyoona 9 kana amma qoratamu warreen amala wal fakkaataa qaban walitti fiduudhaan qoratu jechuudha. Mala lubbu qabeeyyii amaloota waliin qaban irratti hundaa'uun kanneen wal fakkaatan walitti gurmeessuun ramaddii lubbu qabeeyyii jedhama. Amma orgaanizimoota amala wal fakkaataa qaban yeroo walitti finnee gurmeessinee qorannu maal jedhama? Ramaddii lubbu qabeeyyii jedhama. Dameen baayoloojii waa'ee ramaddii lubbu qabeeyyii qo'atu taaksonoomii jedhama. Taaksonomiin maal qorata jechuudha? Waa'ee ramaddii orgaanizimii qorata jechuudha. Damee baayoloojii keessaa. Barbaachisummaa ramaddii lubbu qabeeyyii. Ramaddiin lubbu qabeeyyii faayidaa hedduu qaba. Isaanis jedha orgaanizimoota wal fakkaatan bakka tokkotti gurmeessuun waa'ee isaanii gadi fageenyaan qo'achuuf. Amma orgaanizimoota sanyiin isaanii walitti dhiyaatan maal godhu? Bakka tokkotti gurmeessinee gadi fageenyaan qorachuudhaaf nu barbaachisa. Maqaan orgaanizimoota naannoo tokko naannoo biraa irraa adda waan ta'eef maqaa orgaanizimoota saayinsistoonni addunyaatti waliigalan moggaasuufi. Amma jechuudha maqaan nama Amaariffaan sa'u jedhama, afaan Oromootiin nama jedhama, Ingiliffaan huumaan jedhama jechuudha. Kanallee adda baasuudhaaf saayinsistoonni maqaa beekamaa tokko moggaafachuuf illee faayidaa qaba jechuudha. Orgaanizimoota adda baasanii beekuuf jedha. Qo'annoo fi qorannoo orgaanizimoota salphisuu fi kanneen kana fakkaatan fa'aadha jechuudha. Dhiifama. Maqaa saayinsawaa orgaanizimootaa. Orgaanizimootaan maaliif maqaa saayinsawaa moggaasuun barbaachise jedha. Lubbu qabeeyyiin iddoo garaagaraatti afaan adda addaatiin maqaa adda addaa qabu. Afaan Amaariffaanis maqaa addaa qabu. Afaan Oromoonis, afaan Tigirfaanis, afaan Sumaaleenis, afaan Arabaanis, afaan Chaayinaanis, afaan Ispaanishiinis, Itaaliyaanoodhaanis afaan garaagaraa jiru jechuudha. Poorchugeesiidhaanis. Kanaafuu maalidhaa? Saayintistoonni maal godhanii? Koomanii yookaan maqaa wal fakkaataa ta'e waan tokkoof kennuu barbaadan jechuudha. Fakkeenyaaf maqaan namaa afaan Oromootiin nama yommuu jedhamu afaan Amaaraatiin sa'u, afaan Ingiliffaaniitiin immoo huumaan jedhamee beekama. Garaagara jechuudha. Afaan biroon biyya birootti immoo maqaa biroo qabaachuu danda'a. Namni jechuudha biyya birootti immoo hiikaa biraa yookaan maqaa biraa qabaachuu danda'a. Kun immoo irratti waliigaluuf rakkisaadha. Kanaafuu maal godhan? Maqaan orgaanizimii tokko iddoo adda addaatti maqaa adda addaan waamamu maqaa naannoo jedhama. Amma maalidha? Maqaan naannoo jedhama jechuudha. Kanaafuu rakkoo kana hambisuuf addunyaa irratti orgaanizimiin tokko maqaa tokkoon akka waamamuuf maqaa saayinsawaa moggaasuun barbaachisaadha. Kanaafuu maal godhan saayintistoonni? Maqaa saayinsawaa fidan jechuudha. Maaloo orgaanizimiin tokko maqaama tokkoon akka waamamu. Fakkeenyaaf maqaan saayinsawaa namaa addunyaa irratti Homo sapiens jedhamanii beekamu. Kuni afaan Ingiliffaan barreeffameera. Kun immoo afaan Oromoo. Kanaafuu Homo sapiensiin isin argaa jirtan kuni maqaa saayinsawaa namaati jechuudha. Amma biyya laalattanii sa'u yoo jettan yookaan nama yoo jettanii namni isin dhaga'u hin jiru jechuudha. Garuu tuqaatanii Homo sapiens jettanii Homo sapiensiin maqaa namaa akka ta'e beeku jechuudha. Addunyaa guutummaan beeka. Warreen barumsa isaa baratan. Kanaafuu kanaaf gargaaraa jechuudha.
Isinii galeera jedhee yaada. Maqaan saayinsawaa jechoota lama of keessaa qaba. Tokkoffaan qacceedha. Maqaa qaccee fi maqaa sanyiiti. Amma Homo sapiens jedhamai Homoon qaccee isaatii jechuudha. Inni jalqabaa qacceedha. Sapiensiin immoo sanyiidha jechuudha. Fakkeenyaaf maqaan saayinsawaa nama addunyaa irratti Homo sapiens jedhamuun beekama. Maqaa inni jalqabaa maqaa qaccee orgaanizimiin sun keessatti argamu mul'isa. Qacceen dhala namaa maalidha jechuudha? Homoodha jechuudha. Maqaan inni lammaffaan immoo maqaa sanyii mul'isa. Sanyii keenya immoo maalidha? Sapiensidha jechuudha. Moggaasni kun moggaasa maqaa lamee yookaan binomial nomenclature jedhamee beekama jechuudha. Yeroo barreessinu qacceen qubee guddaadhaan jalqaba. Amma Homoon qacceedha irreessa jalqaba. Haan qubee guddaadhaan jalqaba. Sanyiin immoo sapiensidha. Sapiensiin immoo maaliin barreeffama? Qubee xiqqaadhaan barreeffama guutummaan guututti jechuudha. Maaliif maqaa moggaasa maqlamee maaliif jedhame? Maqaa lamatu walitti dhufe waan ta'eef qacceef sanyiitu. Namni yeroo jalqabaaf orgaanizimoota akkaataa wal fakkeenyaa fi garaagarummaa isaaniitti ramaddii gaggeessuun moggaase maqlamee moggaase Carolus Linnaeus bara 1778 akka lakkoofsa Awurooppaatti jiraate jedhama. Namni yeroo jalqabaa waa'ee ramaddii orgaanizimootaa irratti maqaa moggaase eenyu jedhama? Carl Linnaeus jedhama jechuudha. Carl Linnaeus jedha. Asirratti immoo Carolus Linnaeus jedha. Garuu sirriin isaa Carl Linnaeusidha. Inni kana irraa ka'ee abbaa taaksonoomii jedhamee waamama. Maaliif? Waa'ee orgaanizimoota waan qorateef maal jedhamee waamame jechuudha? Abbaa taaksonoomii jedhamee waamame. Addunyaa kana irratti orgaanizimiin tokko maqaa tokkoon moggaasamuun akkuma waamamuu saayinsistoota addunyaa irratti walii galaniiru jechuudha. Amma fakkeenyaaf fudhannu namni maalidha? Homo sapiensidha. Qacceen isaa maalidha? Homoodha. Sapiensiin sanyiidha jechuudha. Qacceen qubee maaliin barreeffaman jedhe jalqaba? Qubee guddaa. Haanis qubee guddaan barreeffame. Sanyiinoo qubee xiqqaadhaan barreeffame jechuudha. Namni Homo sapiensidha. Sareen kaanis faamilaaarisidha. Mangoon yookaan maangaan maangifeera indikaadha. Boqqolloon ziyaameesidha. Baaqilaan foosiyoolaasii vulgaarisiidha. Waddeessi immoo koordiyaa afrikaanaadha jechuudha. Akkuma argitanii maqaan jalqabaa maal isiniin jedhe? Qacceedhaan jedhee qacceedha jechuudha. Homoon kaanis Homo kaanis maangifeera ziyaa foosiyoolisis koordiyaa qubee guddaadhaan jalqaba. Saapiyaansii faamilaarisii indikaa meeyisii vulgaarisii afrikaanaan kun immoo maalidha? Sanyii isaaniitii jechuudha. Kanaaf maqlamee yookaan binomial nomenclature jedhame. Sababiin isaa maqaa lamarraa waan dhufeef. Seerota moggaasa maqaa saayinsawaa jedha. Maqaan saayinsawaa orgaanizimoota maqaa qaccee fi maqaa sanyii of keessaa qaba. Qubeen jalqabaa maqaa qaccee qubee guddaa yoo eegalu maal jenne kanaan dura? Amma koordiyaa afrikaanaa keessatti qacceen kami? Koordiyaadha. Qubee maaliin eegale? Qubee guddaan eegalee jechuudha. Maqaan sanyii immoo qubee xiqqaan barreeffama. Afrikaana argitanii afrikaanaan qubee xiqqaadhaan barreeffame jechuudha. Fakkeenyaaf Homo sapiensii kan jedhu keessatti Homoon qubee guddaan kan jalqabe yoo ta'u, sapiensiin immoo qubee xiqqaadhaan barreeffama jechuudha. Kanaafuu kompiitaraa yommuu barreeffamu immoo itaalik yookaan bifa kanaatiin Homo sapiensii ta'a. Yommuu kan barreeffamu garuu kophaatti jala sararama jechuudha. Harkaan yeroo barreessitanii sanyii Homoo qubee guddaadhaan barreessitu, sapiens illee qubee guddaadhaan barreessitanii sanyii qaccee isaa qubee guddaadhaan jalqabdu garuu qubee xiqqaadhaan xumurtu. Sanyii isaa immoo walumaa gala qubee xiqqaadhaan xumurtanii lachuusaa jala sassarartu jechuudha. Barumsa keenya irraa kanuma irratti goolabna. Yeroo taanu sadarkaalee ramaddii orgaanizimootaa kan jedhu ilaalla. Istuu isattiin darbiin fuula duraa maqaan tokko qaccee fi sanyii of keessaa qabata. Qacceen qubee guddaadhaan jalqabaa, qubee xiqqaadhaan xumuraa. Sanyiin immoo qubee xiqqaadhaan xumuraa jechuudha. Maqaa saayinsawwaan namaa Homo sapiensidha. Kan saree kaanis faamilaaarisidha. Kan mangoo maangifeeraa indikaadha. Kan boqqolloo ziyaameesidha. Kan baaqelaa foosiyoolsi vulgaarisiidha. Kan waddeessaa koordiyaa afrikaanaadha jechuudha. Kanaafuu namni yeroo jalqabaa waa'ee ramaddii kanaa qoode Carl Linnaeus jedhama. Innis abbaa taaksonoomii jedhamee akka beekamu qabadhaa. Saayinsii waa'ee ramaddii orgaanizimootaa qoratu immoo taaksonoomii akka jedhamu qabadhaa jedhu. Amma paartii sadaffaa walitti deebinutti nagaan naaf tura.